TikTok keessatti argamu isaa dubbatama biyyoota hedduun daanga isaanii cufanii xuyyooriin chochoo Itoophiyaa maankee jirti asirratti waan kana irra madachuuf xiinxala siyaasaa Jawar Mohammed waliin as dhumna jira bagdufta babiyya bagwala garre ayye mee dhibeen kun Itoophiyaa la keessatti argamee jira namsa galii qabame preparation yookaan qophiin jira akka biteenna maal fakkaata akkamitti ilaalti hedduu waan turannatti fakkaata dura akka waan dhukkubni kun as ga'uu hin dandeenyetti akkuma biyyoota biraatti fagoo jira jedhanii ofirraa eegaa turanii yoo yaadatte warri Awurooppaa illee warri Ameerikaa illee gaafa Chaayinaan kophaa raafamaa turte namni dhumaa ture sanitti namni hedduun fagoo jirti jedhaniitti eegaa turan hunnoo jedhaniitti eegaa turan kunoo taateetti amma Xaaliyaan irratti rakkoo guddaa uumaa jira Awurooppaa irratti rakkoo guddaa uumaa jira Ameerikaa illee rakkoo guddaa uumaa jira biyya keenya illee dafanitti qophaa'uu dhabuutu agartaa guyyoota muraasa kana keessatti yoo xiqqaate hubannoo kaasuudhaaf godhamaa jiru gara ministeera fayyaatinis gara uummataatinis gara miidiyaaleetinis gara abbootii amantiitinis duulli hubannoo ka argamsiisuudhaaf godhamaa jiru gaarii natti fakkaata garuu dhukkubni kun babal'ataa yeroo deemutti biyyi kun dhukkuba kana to'attee irraa hafuudhaaf qophii gahaa qabdi yoo jennu taate natti fakkaatu durumattuu seektarri fayyaa rakkoo guddaadha kan qabu hospitaalota baay'ee muraasa kan meeshaa wallaansaa fogeeyyii wallaansaa muraasa qaban kan hin qabnu saffisa dhukkubni kun ittiin deemu yoo kan wal bira qabnu taate irra aanuudhaaf baay'ee waan nu rakkisuu fi balaa hamaa akkas deemaa jiru kan natti mul'atu. Koomiin baay'inaan uummata keessa kaatu daandii qilleensa Itoophiyaa kanaa wal qabatti biyyoota Afrikaa hedduun guutumatti keessumatti fuula dhukkubi kun ka'eef Wuhaan cufanii jiran Chaayinaatti hin chochoo Itoophiyaa biyyoota guutuurratti agamma baay'inaan akka chochoo oduu qabna. Maaliif barbaachisa Itoophiyaa maaliif rincici hooba dhiquu fakkaatteedha namoota hoommatan fakkeenya hooba dhiqan biyyee aduu dhiqaa oltellee xuriin sun irraan baasu kanaafuu namootni am dhukkuba kan qabatan dhufan baay'inaan kaalaa dhufanii namoota hedduus faalanii kunin ammoo rakkoo guddoo seensisuu jira daandiin qilleensa Itoophiyaan cufuuf maaliif hagan cufitu ulfaatu kunin sababii sadii jiran fakkaate haduraa dhukkubni kun fagoo ture beeyta waa'ee dhukkuba kanallee sirriitti waan hin beekamneef achuma Chaayinaa namatti nurraa hafayaan jedhullee waan jiru na fakkaata gaaf dura sababni lammaffaa galii maddi galii keessattuu sharafa biyya alaa guddaan biyya kanaatiif daandii qilleensaa kana Ethiopian Airlines'idha galii kana of jalaa miidhuu waan barbaadanitti fakkaatu gasdaffaa dippiloomaasii Chaayinaa fi biyyi teenya hariiroo cimaadha waliin qabdi dinagdee guddaatu hojii daldalaa guddaa hojii investmentii guddaatu Chaayinaa irraa as jira jara muufachiisuu waan barbaadan natti fakkaatu warri Chaayinaallee loobii guddaa godhaa turanii yoo yaadatte ambaasaaddarri isaanii as jiru iyyuu galateeffatee jira mootummaan Itoophiyaa nu cinaa dhaabbatee jechuudhaan waan kana sadan tokkoffaa dhukkubni as hin ga'u jedhanii tuuffachuurraa kan ka'e lammaffaa galii of jalaa hir'isuu dhabuurraa sadaffaa Chaayinaan muufachiifnu kan jedhuun balalii hin hanqifne sun gaara koo uumee jira hanga ammatti namni sagal akka qabame kan himamu garuu lakkoofsan illee caaluu danda'a maaliif namni sagal warra shakkamee qoratame takka hoo dhaqee of qorachise keessaa qofarra malee kan akkuma garteetti ani anumaayyuu beekta nama xayyaaraan dhufurra ka eerpoortiitti irra qabu irra baay'achuun oolu maaliif eerpoortiitti akka malee namni walitti baay'ateeti kan wanni jiru namni tokko yoo kan dhufu taate nam 10 kennee dabaluu danda'a jechuudha dhukkuba kana kanaaf lakkoofsi chuu kada danda'a ka jiru shakkiin qaba doongor guddaa hojjetame. Kanaaf maal tolchuu qaban fakkeenyaaf amma akkuma jennetti namni hedduu yaa'u fira cufe Itoophiyaan hin cufne fakkeenyaaf keezii lamaan warra Itaalii yoo fudhatte Itoophiyaa balaliini Keeniyaa ollum keen kan dhufanii Keeniyaan ofirra deebifti. Waan akkasii sun fakkeenyaaf kaan dippiloomaasii fedhanii tolchanii galiillee argatanii yoo kadhan taate biyyi cufayyuu dhukkubi kunan biyyoota 181 keessa yaa mul'ata agammaan tarraga qabnutti yoo hundirraa dippiloomaasii barbaadamoo maaliif agan cufa irra wanneedha. Kasaara xiqqaa ofirraa bifnee kasaara guddaa fuusaatiillee na fakkaata nu qofa miti beeyta dhugaa mootummaa Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in warri Awurooppaa illee hodhoo taate warri illee Ameerikaa illee Tiraamp amma torban tokko lama dura beeki waan kana tuffatee xiqqeessee ilaalaa ture galiif jala miidhuu dhabuu dippiloomaasiif jala miidhuu dhabuudhaaf jecha kasaaraa xixiqqaa gara dippiloomaasiitii fi gara galiitiin dhufu san ofirraa hambisuu jecha kasaaraa gurguddaaf of saaxilaa akka jirru kan argaa jirru warri Ameerikaa kaleessa irraa kaasee amma namni akka biyya baanes ka biyya alaa jirus dafee akka deebi'u lammiin biyya alaa kan seenne cufanii jiran warri Awurooppaa illee bifa kanaan daangaa ofii cufanii jirani atiin Keeniyaa illee ofirraa cufaa jirti asittis ofirraa cufuun baay'ee barbaachisaa wanni namni hubachuu qabu dhukkubni kuni vaayirasiin kun biyya kana keessa bal'inaan tamsaanan ka lubbuun inni miidhu qofa osoo hin tahin buufataaleen fayyaa nu qabnu siistamni fayyaa nu qabnu baay'ee dadhabaa waan ta'eef rifaatuunii fi rooraafnii fi roorifamuun raafamuun biyya kana keessatti uumamu namuma
hospitaalota keessatti yeroo ammatti dhukkubsatee ciisu kanaa'u du'a hamaaf gaaga'uu danda'a. Diinagdee biyya kanaa laaftuu tana daran laamsheessuu danda'a. Kanaaf haga ammatti keessattuu gara hogganootaatiirraa xiyyeeffannaan gahaan akka kenname natti mul'atu. Xiyyeeffannaan gahaan godhamaa hin jiru. Yeroo addunyaan raafamaa jirtu kana keessatti walga'iileen adda addaati kan godhamaa jiru. Magaalaa kana keessa yoo deemtu taate jiruun akkuma kaleessatti itti fufee namni magaalaa guuteetuma kan socho'aa jiru. Kana hunda dhaabsisuu irra saffisaan deemuu baannaan rakkoo hamaa kasaaraa hamaa keessa akka deemseenu natti mul'atu. Kan irratti reeman maal godhuu malan fakkeenyaaf akka tokko tokko awarenessii uumuu irratti uummata dammaqsuu irratti waan tokko tokko yaaliin goggodhama jirti garuu uummata Itoophiyaa akkuma gartutti jireenyi kadurii irra waan jijjiiramin jirtu. Dhiyootan daandii xiyyoor Itoophiyaa irra footoon tokko suuraan maxxanfamin jira. Taaksii keessatti jireenyi hamdurii fakkaata. Uummati aganum cufaa hubannoo dhabeet moo diqqoo kaalchariin kennallee heerra koo jira. Rakkoon kaalcharii biyyuma hunda jira. Namni beekta jiruu isaa guyyaa guyyaarraa danqifamuu barbaadu. Kanaaf namni rooba hin jibba beekta rooba inni jibbuuf roobni yoo dhufe akka fedhe baatee keessa deemuu barbaadu. Kanaaf roobni guyyaa dabbaari jedha namni. Amalli namaa laaftuutti hin jijjiiramu. Amala namaa kan jijjiiruu qabu mootummaa fi ogeeyyii. Gama ogeeyyiitiin duula gaarii kan godhamaa jiru. Garuu gama mootummaatiin seriously fudhatanii manneen barnootaa cufuuf tarkaanfii fudhatame gaariidha. Haa ta'u garuu walga'iileen gurguddaan akka hin godhamne uummanni yoo akka malee barbaachisaa ta'e malee wal keessa akka hin yaane gochuu. Amma wantu bakka lama amma baay'ee na teessisaa jiru. Tokko gabaa baadiyyaa dhufteen beektaa magaalaa Dubloo Sanfaa yoo fudhatte namni kumaatamaan bakka hedduu irraa dhufee walirraa bitatee gurgurataa nyaata walitti gurgurataa walirraa bitataa wantoota adda addaa wal jijjiira magaalaa adda addaa irraa illee hin dhaqa gabaa takkitti seennan akka jiruun godina san waliin ga'uu danda'a jechuudha. Gabaan gurguddaan kun jira Oromiyaa keessa magaalaan gurguddaan kun gabaalee akkanaa kana yoo hambisuu hin dandahin Finfinnee irraa namni tokkichi gabaa san keessatti argamuu dandeenyan yookiin immoo Adaamarraa bakka rakkoon kun uumame irraa argamna rakkoo guddaa keessa seenuu danda'a. Kanneen biraa dhaabbilee amantiiti. Dhaabbilee amantii tarkaanfii ciccimaa fudhachuu danda'uudha qaban argeen jira. Charchiin muraasni kadhannaan sanbattanii akka dabruuf ka godhan. Charchiileen gurguddooles warreen muslimaatis warri adda addaa seriously fudhachuu danda'uudha qaban. Maaliif biyyoota hedduu amma dhukkubni baay'ee keessa deeme kan akka Iraan akka Xaaliyaan kana bakka namni baay'een wal gahurraa keezii takkittiitu nama 100 nama 10 gaaga'umaaf geesse jechuu. Kanaaf warri mootummallee seriously fudhachuu danda'uudha qaban. Ergaa dabarsuu qofa osoo hin tahin murtii dabarsan kana ufiifillee hordofuu danda'uudha qabani. Uummanillee akka hordofuuf gama security illee taatu enforce gochuu dirqisiisutti seenuu yoo hin danda'in namni akkuma wanni itti fudhatee jira. Mootummaan gadi ba'ee labsa xiqqaa kan godhaa labsa san garuu hojiitti godhaaf tarkaanfii fudhataa hin jiru sodaachisumaaf malee dhugaa miti sadarkaa janitti waan fudhataa jiran natti fakkaata. Kaan ammoo ishuun guddoon dhiyootan amma Itoophiyaa keessa baay'inaan namni irratti miidiyaa hawaasarraa marachuu jiru waa'ee intarneetiiti. Dhiyootan dhaabbati fayyaa addunyaa gabaas kan tokko keessatti dhibeen koronavirus kun akka guutuu addunyaatti miidiyaa hawaasa gubbaatti ishuun namirran mari'atu guddichis ta'uu dubbate kan jechuun televezyiinii miidiyaalee baratam caalaa odeeffannoon ka dabru namii karaa ittiin ufee karaa ofirra ittisuun ka sheer godhuu jiru sooshaal miidiyaa kana sooshaal miidiyaan Itoophiyaa keessatti garlixaa kanatti dabri naannoo tokko tokko fila tokko tokko cufa amboo banamee dhaga'uu jirra. Gara Wallaggaa ammoo kunini agamma lixa Oromiyaa akka wanni akkana hin jirretti dubbatama. Achitti banuun agam barbaachisa jettee yaadda. Yoo achitti intarneetiin ka banam taate mootummaan kiraayisii dhufta agam hir'isuu danda'a. Intarneetiin dhukkuba kana irraa irratti gahee guddaa qabata. Maaliif dhukkuba kana dura dhaabachuudhaaf wantoota ogeeyyiin fayyaa dabarsan yoo ka fudhatu taate addaan fagaachanii dhaabachuu qulqullummaa ofii eeguu namootni yoo dhukkubni irratti kan mul'atu taate daddafanii mana yaalaa dhaquu kanneen jennuun kun hundi odeeffannoo saffisaan uummata bira dhaquu qabudha. Rakkoon odeeffannooti amma Chaayinaa dursee kan miidha rakkoo odeeffannooti. Chaayinaan tarkaanfii mootummaan fudhatee dabalatee hubannaa awareness gara social mediaatiin kaasan irratti to'achuudhaaf isaan gargaareedha kan himataa jiran. Warra Awuroopaas haa taatu warra Ameerikaas ammoo inni argaa jirru tarkaanfilee gama biraatiin gama securitytiinis gama imala uguruutiin godhamu walitti aansee namoonni mataa ofiititti maatii ofiititti akkaataa itti of tiksuu qaban akkaataa itti of ittisuu qaban yoo kan qabaman taate immoo namoota biraatti akka hin dabarsine akkaataa itti of eeguu qaban irratti
gorsi hubannoon gama interneetiitiin deemu baay'ee barbaachisaadha. Gama interneetiitiin amma waa'ee odeeffannoo kana waa'ee amma dhukkuba kana odeeffannoon sobaallee yeroo tokko tokko yeroo darbu agarta. Odeeffannoo saniihuu daddaftee sirreessuudhaaf interneetii si barbaachisa. Ministeerri fayyaa dhaabbileen fayyaa sadarkaa adda addaatti guyyaa guyyaan odeeffannoo baasaa jiran. Odeeffannoon kun immoo uummata bira gahuu danda'uudha qaba jechuudha. Yeroo kanatti yeroo itti interneetii itti cufanii miti. Yeroo interneetii saffisa sallee itti dabalan yoo danda'ame bilaash itti godhanii beeyta. Kanada yoo agarte kaampaniileen dhuunfaati interneetiin biyyatanii kan jiru interneetii akkuma jiruun bilisa godhanii jiran. Maaliif Kanadattis bakkoota adda addaattis interneetiin bilisa akka ta'u kaffaltii ala akka ta'u bakkoota hin dhaqqabnellee akka godhamu maaliif odeeffannoo walii dabarsuun dhukkuba kana to'achuudhaaf akkaan barbaachisaa waan ta'ee argameef interneetii ugguruu osoo hin ta'in interneetiin maan jiruuhu saffisni isaa akka dabalu inumaahu gatiin akka irratu bilaash yookiin immoo kaffaltiin malee akka ta'u godhaa jiran biyyoonni biroo. Biyya keenyatti garuu Oromiyaa gama lixaa irratti Oromiyaa gama lixaa waggaa jennu godina jaha beeyta godina jahayyuun caala. Shawaa kibba lixaa Wallagga afran Elubbaabor aanaalee hedduu Jimma aanaalee hedduu Gujiillee aanaalee hedduu keessatti interneetiin cufaadha jechuudha. Okay, kaleessa tokkoffaan durmallee cufuun sun naagalaa hin turre maaliif it's not a counter insurgency. Humnoota naannoo san socho'an haala nageenyaa san to'achuuf interneetiin homaa bu'aan qabu. Lola naannoo sanii lolaanis mo'achuufis nagaanis mo'achuufis interneetii san cufuun bu'aan qabu sun waan yeroo biraatti haaso'in. Ammatti garuu lola fedhe keessa otoo jiraate biyyoonni lola wal gaarreeffannaa gurguddaa keessa jiran dhiisanii waliin hojjetaa yeroo itti jiran keessa jirra bara. Yeroo dhukkubni kun paartii addan baasu saba addan baasu amantii addan baasu. Dhukkubni kun Wallagga keessa yoo kaseenu taate akka namoonni yaadanitti gara Wallaggaatitti gara Shawaa lixaatitti Shawaa kibba lixaatitti yoo kaseenu taate namu achi qofa hin miidhu. Uummanni sunii fi uummanni godinaalee ollaa wal keessa deema. Kanaaf uummata achii qofa miti kan miidhuuf deemu biyyattii tana hunda waliin gahuu danda'a jechuudha. Osoo wanni fedhe gale osoo balaan fedhe gale yeroo ammaatitti interneetii cufuun ifaa dhaamsuu wanni jedhamu kuni koronaadhaan wal ta'anii walii galanii hojjechuu kan ta'u taate biyya teenya keessa nu babal'adhu nama kana nurraa fixii nullee nu fixii yoo jettu taate malee wannummaan loojikaal hin jiru. Ani diinummaatti hin fudhadhe beekta. Kaleessallee dogongora siyaasaa haa taatu waan adda addaatiin bu'aa siyaasaatiif haa taatu interneetiin cufame. Bakka dhukkubni kun ka uummata godinoota sanii san qofa osoo hin tahin biyya guutuu dinagdee biyyatti uummata biyyattii fixuudhaaf kasaasuudhaaf deemu kana keessatti Itiyoo Telekoom interneeta bilaash godhuu qabaa tureeyyu. Amma onni godhanii jiraniiti maal free calling gatti bilbiltee odeeffannoo itti argattuu fi waatti gabaastu. Uummanni Wallaggaatii fi Gujii keessa jiru maaliin haa gabaasu? Maaliif san godhan lakkoofsan maaliif godhan fakkeenyaaf isaanummaanu lakkoofsa bilisaan itti bilbilamee odeeffannoo itti godhamu sun maaliif yoonni godhame? Odeeffannoon baay'ee barbaachisaa waan ta'eef. Odeeffannoon baay'ee barbaachisaa waan ta'eef dhukkuba kana to'achuudhaaf odeeffannoon baay'ee barbaachisaa waan ta'eef bilbila bilaashii uuman. An akka kiyyatti Itiyoo Telekoom interneetii achii cufuu osoo hin taane biyya guututtu gatii hir'isee bilaashitti odeeffannoon nama bira akka gahu gochuutu irraa eeggama. Kana banuu dhabuuni diinummaa birallee dabre doofummaa guddaa natti fakkaata. Wallaala guddaa natti fakkaata. Maaliif kun dhukkuba taphaati miti. Dhukkuba lubbuu namaatiif jireenya namaa qofa irratti osoo hin ta'in diinagdee biyyaa security biyyaa gaagaa jirudha. Fakkeenyaaf kaleessa ejaan humna waraana Itoophiyaa Jeneraal Jawar Mohammed humni waraana Itoophiyaa balaa kanarraa of eeguudhaaf maal gochuu akka qabu qajeelfama kennaa turan. Uummata Wallaggaa miskiina jiru dhiisi siviiliyaanii achi jiru dhiisi. Waraanni achi jiru kunoo akkamitti of eeguudhaaf ta'a? Waraannummaan Itoophiyaa achi jiru kuni kan nagaa eegsisa reebee loltoota nurraa cafan laqanii isaan achi ergan kuni ka dhukkubni kun dhufee isin fixuu edaa of eegaa jedhaniin kuni odeeffannoo sana eessan argata? Immoo televezyiina jala taa'ee haasawaa dhaggeeffachuu qaba. By the way odeeffannoon zabana kana reediyoo fi televezyiina irraa argamu baay'ee muraasa. Odeeffannoo namni ka argatu viidiyoo daqiiqaa takkaa gadi barreeffama paaragraafii takka kanarraa odeeffannoon ka argamu zabana kanatti. Meenu zabana kami ka teenyee televezyiina irratti teenyee odeeffannoo argachaa jirru. Odeeffannoo keenya baay'ee silkii teenya irraa arganna jechuudha. Odeeffannoon saffisaan qonnaan bulaan qonna isaa keessa dhaabate barataan daree isaa keessatti loltuun qawwee isaa qabatee mishigii isaa keessa qabatee ka argachuu danda'u interneetiidhaan jechuudha. Dhukkuba kana ofirraa dhaabuu yoo ka barbaadu taate muummichi ministeeraa interneetii banuu danda'uudha qaba. Kuni diinummaa uummata irra godhamu.
ta'in wallaala guddaanatti fakkaata akka mootummaatti waan kana godhanii deemuun ajaa'iba natti afaan ingiliziin haasaa barreessuu nu beektan qaanessi is this real siin jedha namoonni biyya adda addaa jiran si dhuguma mootummaan intarneetii cufee jira biyya sanitti no hin sobdan malee mootummaan akkana godhu jiru siin jedhan maaliif mootummoonni baay'ee hamaa ta'aniyyuu yeroo ammaa kanatti waan akkasii godhaa waan hin jirreef. Kanaafuu banuu qabanii jettan. Banuu qaban saffisaan banuu qofa osoo hin ta'in saffisa isaas dabaluu danda'uu qabanii yoo danda'ame gatii hir'isuu danda'uudha qaban maaliif sitti fakkaate akkuma isin jee infrastructure fayyaa nu biyya kanaa qabnu baay'ee dadhabaadha. ICU intensive care unit kan jennuun kun meeqa qabna baay'ee xiqqaadha gaafa dhukkubni kun babal'ate biyyoonni akka Xaaliyaan biyyoonni akka Ameerikaa overwhelmed Xaaliyaan health care isaanii amma crash godhaa jira keenya guyyaa muraasa keessatti crash godha odeeffannoo amma gaafa dhukkubni kun bal'atee deeme rifaatuun nama keessa deemu shakkiin nama keenya keessa deemu rifaatuun gooliin uumu sunu dhukkubaa ol nama fixuu danda'a. Ummata kan akka tasgabbeessinuuf ummanni kun mootummaanis ogeeyyiin fayyaatis abbootiin amantiitis ummata kan akka tasgabbeessaniif odeeffannoo walii daddabarsuun baay'ee barbaachisaadha. Televizyinaa fi reediyoon gahaa miti. Internet is the most essential, faster, cheaper, accessible. Kanaaf internetii kana banuuni ummata kana baraaruu qofa osoo hin ta'in mootummaa tanaayyuu baraaruu. Maaliif paandamiksiin kun waan laafaa miti. Namni argaan jiru mootummaa Ameerikaa jechuun bara addunyaa kanarratti mootummaa humna diinagdeetinis humna waraanaatiinis infrastructure fayyaatiinis biyyi itti dhiyaatu hin jirtu. Yoo of jajuu fi boonuu taatellee namni Tiraampiin ga'u hin jiru bara. Inni hollatee biyya cufaa jira. Maaliif dhukkuba akkaan saffisaan socho'aa jiru ummata akka malee shororkeessaa jiru ummata Ameerikaa keessatti hin guddadhe. Ummata Ameerikaa hulaa cufatee taa'u jechuun bal'aafaa miti. Is incredible. Ummanni magaalaa New York keessatti hin baradhan beeka. Magaalaan New York cal jettee waggaa cufamte anammeenya dhukkuba sanii Ameerikaa irraa asii achi ilaaleetiin Ameerikaa irraa hubadhe. Ummanni sun amma Vegas fudhadhu cufa amma. Gaafa 9/11 gaafa boombii itti darban san Vegas daqiiqaa 5 qofaaf cufamte jedhan. Amma guutuu cufa. Ummata halkanii guyyaa odoo balaan bu'ee odoo wanni fedhe ta'e namni asii sulduratti ajjeefame itti deebi'ee daansii isaa itti fufee ta'u ummanni achiisuun. Ummanni sunuu hulaa isaa cufatee balbala isaa cufatee ala bahuu dhiisee taa'aa jiru kana keessatti biitii hiyyeetiin teenya. Ka buufata fayyaa sirnaan qabne. Ka ummata miliyoona 120 diinagdee du'aa kanaan qabdu. Biitii sun silaa balbala isii cufattee haga dhukkubni kun babal'atu osoo hin ta'in akka hin babal'anne humna qabnu hundaan beekumsa qabnu hundaan xaarree taaftetti yaa rabbi nu gargaarii nurraa hambisii nurraa laaffisi jennee itti kadhannu malee yeroo intarneetii itti cufnee akka gowwaa dhukkuba uummatatti deemu callee ilaalluu miti. Kaan gaafiin baay'inaan ka'uu jirtu waa'ee hidhamtootaati. Biyyoota hedduun fakkeenyaaf Iraan yoo fudhannu 85 ol hidhamtoota gadhiifti. Agreementii warri godhatu warruma beeka. Sababi isaa fuula namitti baay'inaan wanni dhukkubee kun daddabru waan danda'uuf lubbuu namaa gaagam keesseensisu waan hin qabneef tarkaaffii kan fudhatan. Biyyeen keessa namoota hedduun warri poolitikaanii dhabu kun baay'inaan hin jira. Fuula hedduutti ammoo namuma 500 fuulatti walitti galchanii jiraachuuf dhageenya. Kuniin dhiibbaa akkam qabaataa warra kan akkamiin addaan baasanii gadhiisuu danda'an yookaan waan manni dhaahee jira sun akkamitti to'achuu danda'an. Fali maal? Namni keenya kan beekuu qabu dhukkubni kun seenee jira biyya kana. Lakkoofsillee akka isaan jedhanitti kanatti hin fakkaatu. Guyyoota itti kana saffisaan babal'achuu ta'a. Kana jechuun manneen hidhaa dhaquunsaa waan hin oolle. Tokko manneen hidhaa idileetu yoo kan taatu taate of qopheessuu danda'uu qaban. Akkaataa hidhamtoonni haalli hidhamtoonni 70 100 300 mana ruumii tokko keessatti ciisan suni that is the recipe for disaster. An akka laalutti. Manneen hidhaa yoo namoota gadi laafuu hin dandeenye taate hardened criminal warra jennuun warra obeessu uummata miidha jedhamee yaadamu yoo taate haalli isaan itti adda baafamanii warri Ameerikaas warri Iraanis amma kan godhaa jiru hardened criminals warra nama fixee warra akkasii kan ta'u taate haalli isaan adda itti eegamuu danda'anii kan tolchaa jiranii irra jireessa garuu gallakkisaa jiran. Amma Oromiyaa keessatti Awaash Arbaa militarii kaampii jiru san Baalerraa Booranarraa Harargeerraa deeggartoonni kafaa'oo fabaa'oo walitti hidhaman nama 1,800 jira. Bakka adda addaa shawaa kanarraas kan guurame. Dhukkubni achi seene jechuun
akkanaanu hanqina nyaataa guddaa qabanii hanqina bishaanii guddaa qabanii rakkoo guddaa uumuu danda'a jechuudha. Mootummaan dura amma mormitoota laaffisuu irratti fokas goote. Gaafa dhukkubni mana hidhaa seenee namni du'e namni dhume rakkoo guddaa mootummaa irra ga'u ta'a. Ana akka kiyya burraayyuu kanatti nama 500 nama 1,000tu ruumii xixiqqaa keessatti walirratti tuulamee taa'aa jira jechuudha. Kanas warri mootummaa itti yaaduu danda'uu qaba. This is not normal time. Warri Ameerikaa amata 100 booda rakkoo akkanaa ka argan. Addunyaan tunuu amata 100 wayii booda ka agarte. Umrii keenya keessatti, umrii abboota keenyaa keessatti rakkoon akkanaa addunyaa irratti uumamee hin beeku. Walii dhuufi abbaa irrummaa itti deebi'an. Namni yoo jiraate walidha, namni yoo jiraate wal bilcha, namni yoo jiraate wal saama, yoo namni yoo jiraate humna qabu walitti agarsiisa. An akka kiyyatti keessattuu hidhamtoota siyaasaa gallakkisuu baannaan madaa hamaa biyya kana keessatti uumuu danda'a. Namoota gallakkifamuu danda'an gallakkisu. Namoota immoo yakka gurguddaa, yakka gudeeddii, yakka ajjechaa hojjetee yoo ba'ellee uummata kanaaf rakkoo uumama jedhamee yaadamu walirratti tuuluu osoo hin ta'in adda addaan babbaasanii faffageessanii kaa'uun barbaachisaa natti fakkaata. Maaliif? Baay'ee hidhamtoota keessa jechuun poolisii achitti keessa illee seena. Dhukkuba ajaa'ibaa, dhukkuba hamaa beekta kun. Dhukkuba abaarsaan dhufe dha fakkaata. Maaliif? Hidhamnaan poolisii eeguu hin qabama. Poolisii eeguu qabame jechuun maatii isaatti galfataa jechuudha. Xuluq taane jechuun uummata hunda wajjin. Kana siiriyaslii fudhachuu danda'uu qaban, qoosaa dhiisuu danda'uu qaban warri mootummaa kan hoogganaa jiru. Kanaaf dhaamsi ani qabu hanga danda'ameen hidhamtoota gallakkisu. Borullee maal haa ta'aniin wal deebisanii silaa hojiin isaanii namu hidhu rakkoon qabu. Eessadha kan namni biyya kanaa silaa? Warra garuu lakkisuu hin dandeenye garuu kophatti addaan faffageessanii yoo hidhan gaarii natti fakkaata. Khaanii rakkoon jajjabduun ta'uu jirtu imbaasiin Ameerikaaleen asirratti ibsa kennee jira. Akkasumas BBC faarrallee reef argee jira waan kan muummichi ministeeraalleen react godhuun oolu. Namootni lammiileen biyya alaa Itoophiyaa keessatti dhaqanii itti darbatamee dhani wanni odeeffamin jira. Wanni kun akkasumas Naayiroobii fa'aa keessa naannoo Keeniyaa keessallee waan akkanaa hima turan. Maani wanni akkana kun ta'uu malte dhukkubi kun dhukkubi ilmaanuu nama cufu waliin aduu jiru. Wanni kun xiqqoo imeeji biyyallee lemmiitu nam waliin jiraatu akkas godhuun asirratti maal jettu kan gorsee dhaamsat qabdu. Kun dheengaddan arge keessan warri lammiilee biyya alaa ka walii argan argeetiin dhaamsa barreessin ture afaan lachuunu. Look, dhukkubni kun sanyiiwwan wal qabatu hin qabu. Lammummaan waan wal qabatu hin qabu. Waanuma Chaayinaatti dura ba'eef malee nama Chaayinaa haga tokko to'achuu eegaltee turte jirti amma lakkoofsi guddaan kan jiru Awurooppaa fi Ameerikaadha. Itti aansee Afrikaa akka ta'u kan sodaatamaa jiru. Dhukkubni kun sanyii waliin qabatu. Dhukkubni kun kalarii yookiin immoo halluu qaama keenyaatiin waliin qabatu. Dhukkubni kun lammummaa keenyaan waliin qabatu. Dhukkubni alaa namoonni abbaa fedhaa ta'u. Obboleessa kiyya ta'uu danda'a, obboleessa kiyya ta'uu danda'a. Chaayinaa, Itaaliyaan, Ameerikaa dhaqee yoo dhufu taate dhukkoo san qabatee dhufuu danda'a. Kanaaf yookiin namoonni akkan seene dhoorgu akka biyyoonni biraa godhanitti immoo yoo ka seenan taate eerpoortii sirriitti ishee godhu sanboota guyyaa 14 jaameef namoonni sunis uummata irraa baasanii mana ofii taa'anii eegu kanatu irra barbaachisaa malee fakkeenyaaf lammiilee Chaayinaa haa taatu, ka Xaaliyaan haa taatu, ka Jaappaan haa taatu, ka nagaan nu wajjin jiru. Nu wajjin rabbiin eeggataa jira malee dhukkubni akka itti dhufu dhukkuban qabu nu wajjin waan jiruuf dhukkubni as keessa gammatti baay'ee babal'atee waan hin jirreef waan shanyiin wal qabatu miti. Kanaaf namoonni lammiilee biyya alaa irratti jibbas sodaachisa dursaa godhan kun dogongora guddaa. Tokkoffaa xiyyeeffannaa keenyallee dhukkubicharraa gara bakka maddi dhukkubaan taanetti akka fuulleeffannu nu godhaa jira. Lammaffaa maqaa biyyaatiifillee maqaa uummataatiifillee gaarii miti. Uummanni kun wajjin amma Chaayinaan miskinni Boorana keessatti, Wallagga keessatti yookiin immoo Arsii keessatti karaa tolchaa jiru. Nu wajjin yoomnatti dhufa jedhee sodaatee taa'aa jira malee waan dhukkuba kanaan wal isa qabsiisu hin jiru. Kanaaf lammiilee alaa tuquun is ignorance wallaala guddaadha. Dhukkuba kanaan waan wal qabatu miti. Maqaa keenyaafillee gaarii miti. Kanaaf of eeggannoo guddaa godhuu qabanii qaamonni nageenyaatis qaamonni poolisiitis namoota waan akkanaa godhan. Namni Chaayinaa haa ta'u, Oromoo haa ta'u, Amaaraa haa ta'u, Islaamaa haa ta'u, Kiristaanaa haa ta'u meetira takkaa lama irraa fagaadhaa dhaabadhaa. Abbaa fedhe yoo ta'e harkan fuudhina. Yoo ka harka fuutan akka harka fuutan taate harka san dhiqadhaa. Gosuma fedhe haa ta'u, amantii fedhe irraa haa dhufu. Biyya fedhe irraa haa dhufu. Of eeggannoon bifa kanaan godhuudha malee lammiilee alaa dheessuu, jibbuu
ko'ummaan akka dhagamu godhuun sirrii natti fakkaata. Kaani wanni guddoo wanni jajjabduuni gara ogeeyyii fayyaa biratti mani ogeeyyii fayyaa hedduu as istuudiyoo finnee dhimma kanarra mariisisaa turre isaanus oda jajjabduu kee jirani meeshaaleen isaan barbaachisu ogumantiin gaana akka hin jirre even maas wanni fuula keeyyatan kun iyyuu qawma namoota horaniin kan malee ogeeyyii fayyaa akka hin dhufinitti dubbatama. Ogeeyyiin fayyaa yoo khalaal amma Itaaliyaa keessatti ogeeyyotii fayyaa warra akka malee raat keessa 2,200 nama akkasitti dhibee kanaan qabame Itoophiyaa dhuunfaan jajjabduu taate warri meeshaa gas ga'uu qabu keenya ulfaattuu ta'uu dandeenya. Ogeeyyii fayyaa irratti akkam investi godhuun qabanii mootummaan qophiin guddoon iyyuu ogeeyyii fayyaa bira ta'uu malee. Fuulleffannaan guddaan amma leenjii uumama kennaaf jiranii ogeeyyii fayyaa eeguun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif namni akka kiyyaa keeti nama dhukkubsate irraa dheessina. Irraa baafna yookiin immoo akka nu qabne hulaaf irraa cufanna harka dhiqanna irraa dheessuu dandeenya. Ogeeyyiin fayyaa nama dhibamuu isaa osoo beekanu wal'aan ofitti deemuun dirqama ta'aaf jechuudha. Yoo isaan hin wal'aanin immoo namni sun ufillee miidhama dhukkuba illee daddabarsuun isaa waan hin oolle. Kanaaf ogeeyyiin fayyaa rakkoo guddaa kanaaf saaxilamaadha. Kanaaf mootummaan eegumsa cimaa gochuu wantoota isaan dhukkubni kun akka isaan itti dabarre isaan tiisuu irratti saffisaan nama nagayaa kan caalaa amma protective gear ka jennuun kana ogeeyyii fayyaatiif saffisaan fiduu qaban natti fakkaata. Gabaasaaleen argaa jirru amma reefu Xaaliyaanti jette even biyya Chaayinaatti illee biyya Chaayinaatti namni dura vaayirasiin kun dhufe jedhee yeen du'e beeki. Kanaaf Ameerikaatti illee amma ogeeyyii fayyaatti kanaaf saaxilamaa jiru. Even biyya oheeggannoon cimaan jirutti ogeeyyiin fayyaa baay'ee saaxilamaa jiran. Asitti waa lama rakkoo nu qabnu. Tokkoffaa ogeeyyii fayyaatu gahaa hin qabnu xiqqoo. Isaan waan ittiin of tiksan gahaa hin qaban. Kanaaf saaxilamaa qabna jechuudha. Ogeeyyii fayyaa tiisuudhaaf dursi meeshaaleen barbaachisu isaaniif kan dhufuu qabu. Itti aansee garuu dhukkubni kun akka hin babal'anne gabayaa gurguddaa kana bakka amantii gurguddaa kana walgahii waan ajaa'ibaa ta'aa jira bara. Asiin dhukkubni seenee jira of eegaa jecha asiin immoo walgahii kaadiree biyya guutuutti godhaa jiran. This madness kun maraatuudha. Kanaaf tokko ogeeyyii fayyaa keenya eeggannu. Lammaffaa dhukkubsataan akka hin baay'anne dhukkubni kun biyya keessa akka hin facaaneef tarkaanfiin saffisaa gama mootummaaf gama ummataatii fi gama abbootii amantaatiin haa fudhatamu. Gaafa seene overwhelmii godha. Dhaabbilee fayyaa keenya ka meeshaa gahaa hin qabne ka ogeessa gahaa hin qabne kan qulqullina gahaa hin qabne kanniin gaafa dhukkubni kun itti dhufe warra dhukkuba kanaan qabne qofaa miti miidhamu. Warri kun ka dhukkuba kanaan hin qabamin garuu tajaajila fayyaa barbaadu tajaajila gahaasa waan hin arganneef ogeessis qorichis hundumtu gara dhukkuba haarayaa dhukkuba amma dhufaa jiru kanatti waan gara galfatuuf namoonni baay'een dhumaa jira. Baay'ee amma namoonni Ameerikaattis Xaaliyaanis bakka adda addaatti namni ka dhumaa jiru kan koronaa qofa sitti hin fakkaatin. Ogeeyyiin fayyaatii fi humni fayyaarra jiru gara koronaa kana dhaabsisuutti waan duulaa jiruuf namni biraa ka dhukkuba adda addaatiin qabamee jiru xiyyeeffannaa barbaachisaa argata waan hin jirreef namni baay'een dhumaa jira jechuudha irra. Nu biratti illee kanarratti fuulleffannee warra hojjetu nu barbaachisa. Mootummaan isaan immoo akka warri siyaasaa maal yaadda maan karoorsitan waan kan gizee hedduu mootummaa fi warri siyaasaa jidduu yookaan oppositionii jidduutti ilwanniitii wallaaluu kana jira. Yoo namni oppositionii tokko waan kanarra yaada kenne akka qeeqa tokko deebisan wal qeeqeeqoo kana baay'ata garuu ammaan tan gizeen kun gizee emergencyiti mootummaan gugurdoon iyyuu oppositioniin bii gargara kee jirtu waliin hojjechuu jirti saati kana mootummaa fa waliin hojjechuun agammaa yaamichi isanii godhan fa'aa yookaan yaamichi gootan fa'aa waan yaadda waan akkasii maal qabda. Wal qeeqoo itti deebina. Kun ni beektaa kana hundi wal qixxeesse. Dhukkuba dureessaa hiyyeessa wal qixxeesse. Mootummaa fi mormitu wal qixxeesse. Dhukkuba kanarratti garaagarummaan jiraachuu hin danda'u. Mootummaa irratti kana godhi yaadni jedhu dhufuu danda'a. Kana achitti garuu mootummaa mormitu dhiira dubartii jaarsa dargaggeessa wanni jaamu jiraachuu hin danda'u. Tokkoffaa dhukkubni addan baasu hunda afuufaa jira. Namni hunda fitu jira beeki. As dhufnaan immoo gaagaamni biyya kana keessa dhufu ka aangoorra jirus ka aangoo barbaadus ka aangoon fayyaddes ka aangoon miidhes walumaa qixa rakkoo keessa galchaa jechuudha. Anan gammatti mootummaan mormitootaaf waamicha dhiyeesses hin agarre. Garuu waamicha dhiyeessuu hin qabu. Namuu platformii qabnuun dandeettii qabnuun beekamtii fi beekumsa qabnuun gargaaruun barbaachisaadha jechuudha. Uummata keenya hubannoo irratti kaasuun fakkeenyaan wanni goone sochii ka hiriira isaa taatu ka walgahii isaa taatu ka isaanuu kaa ta'u guranii ka irraa hafe guutuu dhaabamee jira jechuudha. Even waajjirallee hojiin godhamu baay'ee akka laafatu namni wal hin geenye godhamee jira jechuudha. Sanirra dabarree odeeffannoo platformii qabnuun odeeffannoo uummata keenyaa kennuutti cimsuu danda'uudha qabna.
malee kuni waan mootummaa mormitu adda baasee ilaalu waan hin taane wanni adda baasanii ilaalan hin jiru. Namni hundi humna qabuun dhibeen kun biyya kana keessa akka hin babal'anne. Dhibeen kun uummata kana keessa akka hin babal'anne namuu humna qabuun beekumsa karaa qabu hundaan duulu malee garaagarummaa kanarratti waan dhufuu qabu natti fakkaata. Gaafii dhumatan si gaafadhe fixa biyya Afrikaa takka maqasii narra baddee dhibba kanaa wal qabsiistee filannoon godhamuuf xiqqoo ganaayyuu duratti isaan waggaatti darbatanii keen kun ammoo jala dhiyaati. Soda akkasifa qabdu sabab coronavirus kanaani filannoon duratti itti soda qabdu yoo koronaan itti fufamoo mootummaan duratti isfaa isan akka mormi qabdu. San waan dhaabbileen hundi mari'atanii ilaaluu qabanii. Akka dhuunfaa. Dhukkubni kun as seennani. Dhukkubni kun as keessa babal'annaan ta filmaataatii fi ta filamuu fi filamuu dhabuu ta bulchuu fi bulchuu lammaan sun dhumarra dhufti. Maaliif jiraachuun biyyaatiif jiraachuu dhabuu biyyaati kan murteessu kun. Gaaga'ama hamaa fiduu danda'a jechuudha. Kanaaf sun waan booda itti dhufamu ammatti waan akkasii yaaduu nuun barbaachisu akka kiyyatti. An akka kiyyatti sun rakkoo mataa isaa baay'ee qaba. Akka naanuu biitii garas waan deemaa jirtu natti fakkaatu akkasuu tahee garuu akkasuu tahee ammatti waa'ee filannoo waa'ee aangoo waa'ee garnaan deemuuti miti. This is pandemic kun waan addunyaan tun argitee hin beekne some 20 trillion maallaqa biyya addunyaa tanaa haxaa'ee dhabamsiisee jira. Gaaga'ama diinagdee guddaatu addunyaatti dhufu jira bar major recession diinagdeerra dhufaa jira. Kuni siyaasa hawaasummaa diinagdee akka jirutti ziiroon baay'isaa kan waan deemaa jiru beeki. Kana biitii tun yeroo ammaatitti fuulleffannaan isii waan akkasiisan dhiifte dhukkuba kana to'achuu irratti dhukkubni kun akka hin babal'anne gochuu irratti humna qabu namuu irratti deemu malee dhukkuba kana ofirraa haa dhaabnu. Dhukkuba kana ofirraa dhaabne booda itti deebinata siyaasa. Ta wal hidhullee barreeffus hin jee ta wal hidhullee ka wal hiikullee ka wal lolullee ka araaramullee ka wal abaarullee ka wal faarsullee itti deebina. Amma garuu fuulleffannaan guddaan kan ta'uu qabu dhukkuba kana akkamitti haa dhaabnu. Dhukkubni kun akkamitti haa dhaabatu ka jedhu irratti fuulleffannaan namuu irratti hojjechuu qaba. Kaan booda itti deebina. Gaafa guyyaan dhiyaate hin dabramoo hin dabru hin godhamu yeroon qisaasame akkamitti inni goonaa sanitti dhufna sun rakkoon qabu. Midhaaddu hangam xiyyaa waan si gaafadhaa fixadhu waan irra buuftoo qabaattee inni finna. Ummata keenyan of eegan jedhan. Ummata keenyan dhukkuba kana seriously fudhadha. Qoosaatti hin fudhatina. Dhukkubni Ameerikaa hulaa cufsiise. Dhukkubni Ameerikaa kaabaa Awurooppaa hulaa cufsiise. Dhukkubni biyya akka Chaayinaa hulaa cufsiise. Kaagan hollachiise dhukkuba laafaa miti. Kun balaa hamaa laafaa miti. Kijiba oofamullee deemina nama gurraacha hin qabu qilleensa ho'aa keessatti akkas ta'a barbaree yoo nyaata si dhiisaa qullubbii adii yoo liqimsite kun kijiban dhaggeeffatina waan akkana. Waan ogeeyyiin fayyaa jedhan dhaggeeffadha akkaataa itti ofirraa eedan. Wanni hagammaa jechaa jiran maali? Namoota irraa fagaadhaa, harka dhiqadhaa, yoo shakkii qabaattan mana warra yaalaa bilbilaa odeeffannoo kennaa, bakka namni baay'ate irraa fagaadhaa. Waan biraa keessan seeninaa. Yoo danda'ame deddeemuu odoo dhiise namni keenya. Qonnaan bulaan qonna isaa keessa yoo taa'e. Warri magaalallee wal keessa deemuu osoo dhiise. Cidhallee yoo jiraa taate yeroo biraatiif odoo dabarfate. Cidhallee yoo dabarfate. Walgahii immoo abbaan fedhe sin haa yaamu. Hin dhaqinaa walgahii. Walgahii hin dhaqina. Walgahii hin dhaqina. Cidha hin dhaqina yeroo biraatti dabarsa. Deddeemuun silaa dirqama ta'uu danda'a. Anama baay'ee kana yaaddeessu yoo laalte. Namni keenya qixqixii kana keessatti itti guutamee haqaaramee deema. Dhugaa abjuullee natti dhufaa jira beektaa. Namni tokko achi keessa jiraannaan namni hundi wal ga'e jechuudha. Kanaaf haga danda'ame namni keenya wal keessa deemuu odoo dhiise torban lamaan kana haala hallume. Namni keenya wal keessa deemuu yoo kadhiisu taate haga danda'ametti kana jechuun rifatee tasgabbaa'ee wanni biraa immoo namni keenya ofirraa eegu abaluun qufaa kanaafuu rakkoo qabaa nama san irratti waa goona ta'uu hin qabu. Namni yoo kan shakkamu taate mana yaalaa bilbilee ogeeyyiin fayyaa waan kana akka itti handle godhan waan beekaniif namoota sanitti warra ogeeyyatti geessuu malee walirratti illee gamuun wal jibbuun quba walitti qabullee hin barbaachisu. Dhukkuba namni baay'een lubbuun irraa baraarama. Akka hin babal'anne ka barbaannu. Kanaaf namni illee wal tuqullee hin qabu. Walitti illee gamuu hin qabu garuu namni mana ofii keessatti hamma danda'ametti sochii daldalaatis laaffifatee sochii adda addaas laaffifatee irratti fuulleffachuu. Wanni an dhaamu dhukkubni irran deebi'a. Dhukkubni super powers akka Chaayinaa akka Ameerikaa jilbiiffachiise. Waan laaftuumi.
sistema ajaa'ibaa warra qabu warra nuclear bombiin osoo irratti kabuu taate irraa baraaramee deemuudhaaf qophii gahaa qabu dhukkubni kun hulaa cosiisee jira jechuudha. Cal gorisee jira jechuudha. Nu biiti hiyyeettiin biiti ganama qursii nyaannee iraata nyaannuuf of shakkinu biiti namni kiniini xiqqaa dhabee dhukkuba xixiqqaan kana keessa jirru dhukkuba kana qoosatti fudhachuu hin qabnu. Seriously ofeenee rabbi waan dura dabarse yookaan garuu gaaga'ama biyya kanaaf uummata keenya irra dhufu irraa hir'ifnu jedha. Ulfaadhi galatoom daawwattoota keenya gaafiif deebiin Jawar Mohammed waliin dhimma koronaa vaayirasii kan ilaalchise goon kan fakkaatu ture Oromiyaa miidiyaa neetwoork akkuma duraan godhaa turre dhibee kan ilaalchisuun of eeggannoo yookaan odeeffannoo jiran isa biraan ga'uu keenyatti fumnaa waan nu daawwattaniif ulfaadhaa anguyyaa warabba jirmaati.